Uummanni Oromoo eenyummaa afaan aadaa amantii biyya seenaa bilisummaa walabummaa birmadummaa isaa deebifachuu qabsoo walirraa hin cinne taasisus yeroo ammaa balaan hamaan Oromoo fi Oromiyaa irratti aggaamamee jiraachuu hayyoonni akeekanii. Dhimma balaa Oromoo fi Oromiyaa irratti aggaamame ilaalchisuun Profeesar Asaffaa Jaallataa fi Injiinar Jamaal Ganamoo turtii OMN waliin taasisaniin egeree Oromoo fi Oromiyaa balaa keessa jirti jedhan. Profeesar Asaffaa Jaallataa eenyummaan tokkummaan aadaan duudhaa bilisummaa fi walabummaa Oromoo kallattiilee garaagaraatiin balaa jala jira jechuun sirni qabsoo uummata Oromootiin aangoo biyyattii qabatee sabboonummaa Oromoo xinneessuun aggaammii jalqabee jedhan. Itti aansuun humna finxaalessa faannoo hidhachiisee eenyummaa uummata Oromoo fi Oromiyaatti duulchise kan jedhan Profeesar Asaffaa Jaallataa kun ammoo sababoota garaagaraatiif ta'uu himaniitii jiru. Sababni jalqabaa qabeenya Oromoof Oromiyaa saamuu fi sabboonummaa Oromoo dagaagaa dhufe cabsuu fi tokkummaa Oromoo itti deebisanii facaasuu fi jedhan. Maaliif Oromoo irratti aggaammatu naa jette sababa gurguddaa lama. Tokko horii Oromoo lafa Oromoo biyya Oromoo qabatanii nyaachuu baran. Lama sabboonummaan Oromoo guddachaa dagaagaa dhufe. Sadii sira laman jedhe garuu sadii tokkummaan Oromoos inni isaan dur facaasanii turan. Gara waggaa 100 caalaa Oromoo facaasanii gandatti gashanii Xaqilaa Gizaat isa jedhan maqaa Oromoo wajjin konnekshinii walitti dhufeenya hin qabne. Waan akka Shawaa, waan akka Wallaggaa maqaa adda addaatti kennanii Oromoo iddoo meeqatti hiranii akka Oromoon tokko hin goone bitaa turan. Garuu sabboonummaan Oromoo akka biqileen ummati Oromoo nuyi tokko ummata seenaa tokko qabu, ummata afaan tokko qabu, isa dur Oromoo irraa baqachaa turan gaafa dammaqaa dhufan hundi isaanii nuti Oromoodha. Dhuguma gosa adda addaa qabnaa. Taa'umsa adda addaa qabna garuu hundi keenya Oromoodha. Waan waliin dhabnetu caalaa jedhanii ol duukaa dhaabbannaan yoo ummati kun akkasitti cime, yoo ummati kun sabboonummaa isaa ijaaraa deeme, yoo ummati kun aadaa isaa deebisee ijaare, Oromummaan yoo guddachaa deeme, gadaan yoo deebi'ee biqilee Oromoon deebi'ee humna ta'uu danda'a kan jedhuun yoo Oromoon immoo humna ta'e lafa isaa fudhachuu akka hin dandeenye, biyya isaa fudhachuu akka hin dandeenye, albuudaa isaa fudhachuu akka hin dandeenye waan baraniif nafxanyaa haaraanis nafxanyaa moofaanis olii isaanii iyyuu alolan malee uummata Oromoo kana cabsanii of jala bushanii lafa isaarraa fudhatanii isaan barbaadan. Injiinar Jamaal Ganamoo gama isaaniitiin uummanni tokko akka sabaatti wantoota gurguddoo shan kanneen akka aadaa, afaan, seenaa, hiddaa fi biyya tokko waliin qabaa jedhan. Wantoonni kunniin ammoo bu'uura tokkummaa saba Oromooti kan jedhan Injiinar Jamaal Ganamoo. Haa ta'u malee akka sirni aangoo irra jiru dhufeen bu'uura tokkummaa saba Oromoo kanam cabsuu irratti xiyyeeffatamee jedhan. Gareen aangoo biyyattii harkaa qabu umrii aangoo isaa dheereffachuu bu'uura tokkummaa fi humna saba Oromoo cabsuu irratti xiyyeeffachuun hojjetaa jira jedhan. Sabni tokko saba jedhamuudhaa fi waa shan waloon qaba. Aadaa waliin qaba, afaan waliin qaba, seenaa waliin qaba, qorqalbii wal fakkaatu yookaan ammoo nuti hidda tokkorraa buqqaane kan waliin qaba, biyya waliin qaba. Waa shan yoo inni waliin qabaate sabni tokko garaagarummaa isa jidduu jirtu caala shanan kana irratti hundaa'ee tokkummaa isaa cimsata. Amma wanni balaa guddaa ta'uuf maaliif keessoo Oromoo keessaa warri diinaaf ergamuu baratee fi warri maallaqatti buluu fi dhuunfaa ofiitiin bu'aa argachuu barbaadu mootummaa biyyaalatti caccahee wanta kaayoo minilik galmaan gahuu ka dandeenyu kan inni duraan hin calqabe san karaan galma geessuun Oromoo yoo diigne qofaa humni Oromoo takka ta'e yoo deemu ta'e akka gaafa wayyaanee aangoo irraa qeerroon Oromoo ariitetti nus aangoo irraa nu ari'uu danda'a. Karaan Oromoo irratti yeroo dheeraa turuu dandeenyuun waan Oromoo gargar taasisa jennee yaadnu hunda garaagarummaa Oromoo keessa jiru kan qorqalbii jennee ka aadaa jennee ka afaanii jennee kan seenaa jennee kan umrii jennee kan saalaa jennee kan amantii jennee kan gosaa jennee hunduma waan silaa gargar isa taasisa jennee yaadnu hundatti fayyadamnee Oromoo gargar kukkunnee akka inni humna godhanne akka inni aangoo irraa nun kaafne akka Tigreedhaa balaa akka nutti hin funne akka wayyaanee akka nun goone cicciruun nurra jira jedhanii afaanuma Oromoo dubbachaa Oromoo cicciraa jiran jechaadha. Daangaa malee hamaa wanni ta'uuf wanni balaan kun akka malee guddaa ta'uufi waan silaa saba tokko taasisu saba jechisiisu afaansaa, aadaasaa, eenyummaasaa, lafasaa, biyyasaa Oromiyaa amma duratti jenne kana bakka dhibbatti addaan kukkunna jedhan
daangaan takkayyuu hin jirtu biyya kana keessa daangaa bulchiinsaaf akka nu mijatuuf malee Oromiyaa wanni jedhamu kun hin jiru. Cicciramtus dhimma kiyyaa miti warra jedhu kaa warra aangoo irra jiru jechaadha. Finfinneen tan Oromootiin miti warra jedhu warra Dirree kan Oromootiin miti jedhu warra nama biraatii wajjin irtaa fudhatee irtaa galee sababa biyya Oromoo kana saamsisuu barbaadutu aangoo irra jira waan ta'eef dinagdees harkaa qabu waan ta'eef namas bituu danda'u waan ta'eef lafa keenyas gurgurachuu danda'u waan ta'eef qorqalbii hawaasa Oromoo keessoo isaallee beeku waan ta'eef diina caalaa diinni keessoodhaa akka Oromoo diiguu irratti xiyyeeffate kun akka malee hamaadha. Uummanni Oromoo balaa isa irratti aggaamame jalaa ba'uuf eenyummaa aadaa afaan seenaa bilisummaaf tokkummaa isaa irratti dammaqinaan hirmaachuun jabeeffachuu akka qabu hayyoonni kunniin dhaamaniiti jiru.